diigumsa wayii dhufa rakkootu dhalata wareegamni immoo deebi'ee ijoolleen kun wareegamni see kosii ta'a bishaan ta'a jedhetanii rakkoo meeqaan calluma sidiin jedhe marfee fuutee namni si akka mudideenaan ofiifi of akkamta hin beekumsa immoo achi booddee ijoolleen madoofte jennaan nama tokko lama madaa'e nama tokko lamatu wareegame akkatti dhiisnee deemnuu hin qabnu jette nan dhiise lafa xiqqoo tokko kiiloomeetira tokko hin taane naa achuma yaannoo tokko qabattanii akka waan diina hin qabne akka waan diinni boruun dhufne akka waan Oromiyaa keessaa baatanii Ameerikaa keessatti lafa bilisa ta'e wayii tokkorra jirtanii tumatti gadi teessu sitti hima ka'aa deemaa qabeenya fuuneerra birrii fuuneerra konkolaataa fuuneerra akkam goona akkasumatti yoon jedhe nan dhageessuun waanan keessa kootti sodaadhutu jira beekta siitiin miti ololichatu jira beekta duuba keessanii waan jiru waan baay'ee waan wal xaxaa meeqa sin hin beekne jira yeroo sana calluman siniin jedha ummatatu nu kadhatee ummati akkas ta'ee qeerroon asiis akkas nuun jedhe mee ummati si kadhatee suni har'a eegdeetta baqattanii keessaa baatanii eelagaasa kana badiinati dalagde siin jechuutti jiru ni salphatte malee waan tokko kabajaan qabdu amma ummatan kaleessa ummati yoo deemtan akkam taana jedhee abbooni deemna malee akkam goonare ladha ga'uu diddani beeki ladha ga'uu diddani sinitti himennaan sinii galuu dide mixiliksee sinitti himuuf immoo rakkoo meeqatu jira jechuun sodaatee dhiisuutti jira beekta dhaqee kuni waan meeqa balleesse badii meeqa ta'e sochootee beeki rasaas anamiti kasitti kennu ijoollee siifile sitti kenne haadhumattu saa jiraattusi waa hundumaa sitti kenne sochoote bobbaate bas bobbaasa nammoo morii jechuun nama lafa hamtuu saa ta'u gaarii keessatti bakka hin jirretti nama waa dhalche waa gochuu danda'udha guutummaa guututti sitti gadhiiseera godhi siin jedheen si jaaladhee sitti abdadhee si gadhiise calluma jettee marfee of waraantee sa'a 24 kuftee ciisaa oolta beektaa hin beeku sitti hin fakkaatiin ijoollee immoo doorsista yoo akkasana gootan akkasana of godhaan lubbuu korrattiin of ajjeesa abboo of ajjeesi waan hin aniisin gabbaraa jiruu fi beektaa qabsoon kuni wareegamumti kuni obboloonni keenya kuni diidatti dhumatte kuni sanan tiksa malee hambiraan haa qotaanaa aramaa meesaa Taani kanan qaba kana obaasi kana nyaachisi kabajaa kiyyaaf asnaa fi achina raffisi siniin hin jenne na beektamoo waraanni bilisummaa Oromoo yoo cubbuu dubbattu ta'e irraa kaafee ani marroon hooggana keessan miti miseensaa gaditti iyyuu na beektaa jechuu akka hoogganaatti nan beektu yoo dhuguma dhugaa nama sammuu qabu taate hoogganoota argiteetta kibba dhagte abbaan sabilii tokko waan isheen gochaa ooltu ani hooggana waraanaa fi ani ajajaa akkasiitii akka beektaa jechuu ani kanin siniin jedhu dhiigni keessan maa bilaasha badaa iyyi kiyya kanuma qofaa jechuu ijoollee as qabdeetti ijoolleen kun si jaalatti si kabajji situ urjii isaaniiti urjoota immoo akkasittiin hortani kana waa yoo gidduu keessanitti dhalatte hangam sansatii bakka taate hangam akka ishee waan meeqa tuqxu beekti ijoolleen kun si caalaa sammuu qabdii mooyi sitti hima ijoollee hedduun si jala jirtu si caalaa sammuu qabdii jechuu waan meeqa si gorsiti waan meeqa sitti himti amma taakkee hankeetu hansi jaallattu ka'ati lafarra gangashitee waliin tafattu akka hooggantoota sondaane akka miseensaatti waliin tafattu waraanni bilisummaa Oromoo kana narraa dhaalee nan gammada ijoolleen sun si jibbiteetti har'a dirqama funyaanii baastee afaanii baastee sitti himuu qabdu ani immoo natti himatu ani immoo saadhan jedha obsaa wanni hin jedhuufi situ ulee seeraa olitti jira yookaan waraana kaan adabee siiti immoo inni sodaadha jechuu miti eenyuun sodaadha nan jaalatte nan kabaja malee na beeka onnee abbaan fe'iyyuu yoo ta'e wanni anaan na gubaa jiru wanni na rakkisaa jiru sa'a abidda dhalte ta'eeni hin arraabdu ibidda hin dhiistu jabbii isheeti waa'ee keessan malee ani waa'ee kiyyaa fi gurbaa iddoo eessatti waan tokkoyyuu sodaa tokkoyyuu hin qabu wanni daggalatti na galchee mataarraa walitti qabanatti fakkaateetu siniin hin eega sinii waliin loltanii waliin jabaattanii jabinni suni guutummaa addunyaatti jaallan keenya furgaatuu keenya urjii lolaa keenya mooyii keenyaas jechisiise akkasuma miti dhugaadha akkas ijoollee akkasii waliin loltan sana akkasitti deemtanii maaltummoo ta'e waliin beekna mooyi ani akkan dubbanne kana taasisaa jiru wanti ta'e haala akkasii wareegama kaffalaa jabaataa innaa deemnu diinni keenya waan godhetu jira diinni keenya waan inni godhe wallaalaa keenyatti dhimma bahee ijoolleen kuni kophaatti wareegamte kophaatti akkas taate kophaatti maalii taate sitti himeera kanaan duras olola ture ololli ture sun akka waan balaa hamtuuf jabaa innaa walitti qaban beekin lafa jabaa haa buqqisuufi
kanin lafaa jimmatti ergine waraana komaandarii tokkitti qabu roobaa kanan jimmatti erge nama buqqisuu danda'u waan ta'eef ibbo achitti dhaqee wareegamennaa meerri nam tokkochi keessan dhaabanne achi keessaa bahee baqate. Kanaaf jabaan lafuma jabaatti ergichitii biraan qabu. Nyaati keenya immoo isa kana wallaalaa keenyatti dhimma bahee ijoolleen kun akkas ta'a maalinnaan gad deebitan. Madooftan ijoolleen itti biratti madoofte ijoolleen madoofte kuni madaa'uuf baate du'uuf baate yoo haqa isaa walitti dhimma ta'ee taa'uuf hin baaneeti mooyii wareegamuuf baate madaa'uuf baate namni mooyinii akka wareegamuuf ergame iddoo akkasitti ergame filatamee sirri akkati wareegamtuuf akkati lafa saaquuf hin si ergi garuu wallaalaan keenya kana naan hubatu waan ta'eef yoo waa taatanii qabsoo kana bada Oromoo akka takkaa walii galee waliin jiraachuu hin dandeenye kana diigumsa wayii dhufa rakkootu dhalata wareegamni immoo deebi'ee ijoolleen kun wareegamni fi kosii ta'a bishaan ta'a jedhetanii rakkoo meeqaan calluma sidiin jedhe marsee fuutee namni si akkamuu dideenyaan ofiifi of akkamta hin beekumsa immoo achi booddee ijoolleen madoofte jennaan nama tokko lama madaa'e nama tokko lamatu wareegame akkatti dhiisnee deemnuu hin qabnu jette nan dhiise lafa xiqqoo tokko kiiloomeetira tokko hin taane achuma naannoo tokko qabattanii akka waan diina hin qabne akka waan diinni boruun dhufne akka waan Oromiyaa keessaa baatanii Ameerikaa keessatti lafa bilisa ta'e wayii tokkorra jirtanii tumatti gadi teessu sitti hima ka'aa deemaa qabeenya fuuneerra birrii fuuneerra konkolaataa fuuneerra akkam goona akkasumatti yoon jedhe nan dhageessuun waanan keessa kootti sodaadhutu jira beekta siitiin miti ololichatu jira beekta duuba keessanii waan jiru waan baay'ee waan wal xaxaa meeqa sin hin beekne jira yeroo sana calluman siniin jedha uummatatu nu kadhatee uummati akkas ta'ee qeerroon asiis akkas nuun jedhe mee uummati si kadhatee suni har'a eegdeetta baqattanii keessaa baatanii eelagaasa kana badiin ati dalagde siin jechuutti jiru ni salphatte malee waan tokko kabajaan qabdu amma uummatan kaleessa uummati yoo deemtan akkam taana jedhee abbooni deemna malee akkam goonare ladha ga'uu diddani beeki ladha ga'uu diddani sinitti himennaan sinii galuu didde mixiliksee sinitti himuuf immoo rakkoo meeqatu jira jechuun sodaatee dhiisuutti jira beekta dhaqee kuni waan meeqa balleesse badii meeqa ta'e sochootee beeki rasaas ana miti kasitti kennu ijoollee siifile sitti kenne haadhumattu isaa jiraattusi waa hundumaa sitti kenne sochoote bobbaate bas bobbaasa nammoo morii jechuun nama lafa hamtuu isaa ta'u gaarii keessatti bakka hin jirretti nama waa dhalche waa gochuu danda'udha guutummaa guututti sitti gadhiiseera godhisiin jedheen si jaaladhee sitti abdadhee si gadhiise calluma jettee marsee of waraantee sa'a 24 kuftee ciisaa oolta beektaa hin beeku sitti hin fakkaatiin ijoollee immoo doorsista yoo akkasana gootan akkasana of godhaan lubbuu korrattiin of ajjeesa abboo of ajjeesi waan hidhaniif hin gabbaraa jiruufi beektaa qabsoon kuni wareegamumti kuni obboloonni keenya kuni diidatti dhumatte kuni sanan tiksa malee hambiraan haa qotaanaa aramaa naameessa Taani kanan qaba kana obaasi kana nyaachisi kabajaa kiyyaaf asnaa fi achina raffisi siniin jenne na beektamoo waraanni bilisummaa Oromoo yoo cubbuu dubbattu ta'e irraa kaafee ani marroon hooggana keessan miti miseensaa gaditti iyyuu na beektaa jechuu akka hoogganaatti nan beektu yoo dhuguma dhugaa nama sammuu qabu taate hoogganoota argiteetta kibba dhagte abbaan saglii tokko waan isheen gochaa ooltu ani hooggana waraanaa fi ani ajajaa akkasiitii akka beektaa jechuu ani kanin siniin jedhu dhiigni keessan maa bilaasha badaa iyyi kiyya kanuma qofaa jechuu ijoollee as qabdeetti ijoolleen kun si jaalatti si kabajji situ urjii isaaniiti urjoota immoo akkasittiin hortani kana waa yoo gidduu keessanitti dhalatte hangam sansatii bakka taate hangam akka ishee waan meeqa tuqxu beekti ijoolleen kun si caalaa sammuu qabdii mooyi sitti hima ijoollee hedduun si jala jirtu si caalaa sammuu qabdii jechuu waan meeqa si gorsiti waan meeqa sitti himti amma taakkee hankeetu hansi jaallattu ka'ati lafarra gangashitee waliin taphattu akka hooggantoonni akka miseensaatti waliin taphattu waraanni bilisummaa Oromoo kana narraa dhaalee nan gammadan ijoolleen sun si jibbiteetti har'a dirqama funyaanii baastee afaanii baastee sitti himuu qabdu anitti immoo natti himatu ani immoo saadhan jedha obsaa wanni hin jedhuufi situ ulee seeraa olitti jira yookaan waraana kaan adabee siiti immoo inni sodaadha jechuu miti eenyuun hin sodaadha nan jaalatta nan kabaja malee na beeka onnee abbaan fe'iyyuu yoo ta'e wanni anaan na gubaa jiru wanni na rakkisaa jiru sa'a abidda dhalte ta'eeni hin arraabdu ibidda hin dhiistu jabbii isheeti waa'ee keessan malee ani waa'ee kiyyaa fi
gurbaa iddoo eessatti waan tokkoyyuu sodaa tokkoyyuu hin qabu. Wanni daggalatti na galchee mataarraa walitti qabanatti fakkaateetu siniin hin eega sinii. Mira, agartee miti badii kee